ميخم خبي مي ونوتي خناها مي أسخرا غرا نمني نون جو مي هاي خانا نقرتو أقل مقبوشا جسد قاتي التفسير يسكي جرا نقرتو لا بولي سبيا بولي سبيا بيسو مي سودا لا فانا بوسي بي لا بو وجيا سوينا يا بو وافت سيفن كنا بولي سبيا نبوتو أنا بيتو مطاري فيسا جرو سني بر بار خانا ايه خانا مخم تو جرا خانا اتش بلي يا مال يا ليلى ربي يستر غرباكم مسكينه بغنت خرمين بخاني نوت فوا انا ولين ننجي ادكات انا ربي طلع ماركا فايون خاين ننجي غرباكم ها خريت كل نجبه وان ننجي شنو ما كنت انا وجه تسبي خبر بيخاف سلالو فكر سين جاوا اي انا لا تفبد ولي اكان غوان غنت خرم سنن قبل ادي سو مامي في نو برات راي سو ما ابو مامي ايه اتخو بابولا عمل سنه بيا amma yon khoje ni roi ho baina amma ya mila lu fudrani agarta garu atgamas gara gela anu matu tu ije ganti kure tu ni fi gala ara sira tu ati khara fi ari narratis la amma khala yachan du'a khala yachan ni sport ya lu jira ana khabara tan kali da fadar ba ya bure sakhiyan nabeyte ana nabeyte asim be khabar fulakh ya sitti ايه ستي مال فكاتا بيتا دره اول برچون غاريدا اينه مو سمبتا كنكم ني بيتا دكتور ريكراي مي تي روما انتنا ادين خو يوني نمني تك خبل اسد اني دوت انا انجي غمان خيمو قرشي كوم دي بجا فراف بليز نمنا جيسو فرانا جيسو بليز خي خبل انا جيس انا سينجي بوتوا لال بكفي ديو في دي نجل ام بافتوي من دغنا مي سينجا بابي خي wa aka ya qura lo figuje chaba amma dubi ko ne bar afanu manin jeccele ma jecca kana fi silaye jetti gure fa asmatu gaba kam kudrat ni kanu he akana ma dawu dan di be fi arras yarke jirami di lamma da ugwa ganta kana ndem tu isadi siti namni viralle ijestin basu munde balage kana sibey atiyuru khara gende khenya dufto gende khay seni jira leegi tittiyo khana ntade arwahitun tijer si godo pur akati khara khiy dufto garutu malin godo gende yedno gor hujiya ta tamala ta de is amis ba akuma ta satinas gele ti gabrai ni shaf de ke ma ma bila warra wajjojin hello abo ese yirta خرجن دغينيا دنجري بده في خط بده يقول امان ده راخن جروتي بده في افان بنداي بيتا ده في خط راجل خرب السفر ها يا ستين بنو ابشر ابشر هذا ده سيغران جرا ده بني كيا تولي تولي مال مستني انت لكي بكو جير راي ميشا حاره تن دبي راسي تجرا دي قلت لا لي ما انت سني فيفا سني سي دي متر كما تاي اخش انا ما ادري عن سي غير مخي ولا جري ده مو ارانتنا فولي خيتو نغيته كليون كوب نغي ما تجر عارف فو مصيبه كان ناركتي مالي مصيبه من التيم خاغلي توكو انا ما خراديهم نكابين ديينا كوكو كيمو خطر نهار كان غلكسو ديمو غيو ما دي موسى ولين ديام تو بدين ديام تو دي اجد ما خنر نكابي هابي نرتيا هاي بدبو اكمت الكاباتي نغلكس خرك اتشكا وصصو بلا دي تو ارين دينتو اكنتات ارى انت انا وجهها سو قبدا ان ما توني بونتا دي لوليفا نتوف ما نافني في سيف ها كان ودبو ما جتو اكنتو غندبي مصطفى غيتين في الغفرانس هاي ودبو ايراك ايرا ولي نكن عندي خا اكنتا هاي ايراك كيسن نكب اني نس ايرا في اركان هباس خا سمبودو كنت بالبلي بررانا بفيني هاي دقيقه شني دابني روفي مچا سلا اگرتے توسینا نسبرت دیکا ہم گندا کگے جمعہ دے اگر سسنا مچا ڈکے تھے تم بررا
yoo xiyyaa gurbaan qaama qaba ibsa hin jirtu inni maamu galcheenee dana laalee isfaaltii gubbaa kara kam malee kara kana seenee jinnii daajireeti san booda sheexaana firaanaan. Humna guddaa sammaatu akkasii ari'ee itti miyaa maati? Kusneen kan inni maa nama gabbataa nama humna qaburra hamaallaqa kana kana hamaallaqa qabutu humna qaba. Hamaallaqa qabu akka fedhe ta'uu kan dandeenyaan siin jee abbaa fedhe karaa dhorka. Geelee amma hundaaf fudhatee dhalli si meeti yetanaan si maa kubaarri xiyya kanaatti ta'ee. Ati taarikni sa'i kan dhumne taariku manaan jettan gwaanaan taarika sa'i kan taarika sa'i naafa. Addunyaa mana akkasii arkeen beeku geelee lal daawwiti keessa if laalta mana. Nyaanni oo kaan irraa kaan nyaannummaan na hin jirre ni hin jiru fuula lakkina lal rakkoo jira keessa kubba. Sa'i kan nyaachisee na quubsee yaa bira daakee ati kashalli maallaqa si gargaara jedha. Haala hin gargaarinni atummaa naa nyaadhu naa qofi jedhan hawaan takka ajja qabu nyaatu bakka tajaajila qabu nuti. Ati sila dooktara jettee dooktara irraa maallaqa kafaltee isa nyaata suufaa. Haayi addee ni qaba. Ni qaba. Dooktara operaasii olaati. Yeroo kana ati kan kafalu na buddeen isin beekamsa. Haala addunyaa na nyaachisee makiina na kaayira addee hin bariitti yaa nagee yaa naa gahee naan jechuu. Nyaallaqa maallaqa leenan kafaltisne suuni takka malee nyaadhee quufeeti la. Booneetiin dhufe addee. Ati waan waan xiqqeeshoo namni si godhu ulfeestee guddisteen haasoo hin qabu. Haati dooktarri nyaata sa'a kan hoteela mataa akka si geessiiti barmanee isaa si hin geessine. Kan si nyaachise qayyaan silaa Mustafaan akka qayyatti maallaqa sirra nannaqee nama diiggala akkasii sirraa dhadhabee faa akkam taa'a. Yoo guutuu rifeensa namaa cina oollee kaachaa. Aramsoo. Oo maali soo waati laangaa ma rafne. Aboo irri mi'a dhiite haboo kaachaa rafu gadda beelaala simintoo waan inni jira rafu jiru. Dhageessee kun akkam jira akkam jiru akkam qaxiraa si gurbee taate yeroo garama dalagaan qabu. Ayi duuba mana keetiin si dhufee miti yookaan irraa naaf oolu yookaan immoo. Taas duuba yoo dhufte Ee xayyoon dhufin akka inni xaawaa lafa dhuufi kana kana kaachaa dhaqaa. Ayi dhaqa otoo si naaf otoo siin jaan. Bura adii sirraa suu akka naa sagantaa malee bilaana malee deddeemtee dhuftee mudii namatti hin qabne. Ayi kanaaf sagantaa feessaa obboleessa fi. Beeku maal isa mucaan akka naa zaata naan leeyyii fi birra sa'a fi dhaqa fi deddeemtee dhuftee mudii namatti qabatta. Cusun lee maan hundiif nyaati rafuun hin beenyu. Ayi mana keetii jiraa. Waan duraa eegi mana hin beeku. Araarsoo warraa akka bakka Waa akkam akkam si goggoodhaa. Ee qaama na keessa. Walaa qabanyu garuu naaf eegee iddoo tuffannee jirra garuu. Wallaahi iddoo tuffannee jirra naaf eegee. Ayi mana keessa dhufee meeshaan akkanaa maal taa'a? Maaliin qaba? Afataan qaba kunuun martoon qaba achirraa martoo fuudhee afattu. Akkamiin yaadamu? Aboo martoo rafadhaa miti martoo uffaddee hin jiraatin akka inni fayyadi. Dhumee isaa hin sibiidha. Zaasa deleerii na deddeemtee dhuftee maati? Afata naa kan nii maal maal? Awwa rabbi sodaadhu. Rabbi sodaadhu garama dalagaa qabnaa itti haara funuun dhiisu. Anaatu dalagaan qabne ganama barnoota meeqaan dhee gala kanneen rifeensa irraa jiru. Saa meeqa dachiifnu? Zaasa deedaha. Waa zaasa deedi leedi zaasa deedi dhuftee afata na gaafatta. Rabbi haaliga suume sodaadhu ilma namaa jiru. Aarsoo. Aarsoo rabbi suume sodaadhu. Sadaa kun yoo leen dhugaa siinee maali? Dhugaa maali? Ay maali fulikis bi hojjechuu namni naaf eeti. Mana kana keessa nama waan haa kunuun qabaa? Meeshaan qabaa? Eenyu na koosii hin jeesse? Afata waan hin qabuun rafuu qabdaka? Anuma irraa qaba? Eenyu si yaammate? Rafi basu waan akka hin qabu. Akka nama gaariitti deddeemtee na dhufu kubata kana lakkooyitee gartatte. Ulaa galgala leeyilii natti humtee na dhufu. Ayi sanuu caljii ol sinee naanni ammaa safata naa kanneen teeree bira dhorkina. Ayi maal qabee yoo yookaan yoo lafa asii. Aroo nuuraa jal jiira fi ganama ifi rifeensaa ti beekta. Maal asoo san. Rafi waree nama ta'een. Amala dhaggeeffadha asoo. Maal hin si dhaggeeffadha. Haasoo asii qabu bareeda. Wali barattee harra baay'ata. Aristeetu. Yaa obboleessi kan obboleessi gurguddoo markaba siin jaa yaa xiqqi. Markaba bareedduu tanaa bara. Isku faranjiin siin jaa yaa obboleessi xiyya. Anuma rifeensa dalagaa bitadhee uffata irraa jiree laaqana nyaachuuf gisee akkana gabboo hootee mana hooteelatti hin arge. Niin bareeda jettee bilbilarraa fuudhee maal maal jee bilaash godhee ture obboleessi xiyya ammaa hin barangaa zaa meeqaa tuzii hojjilee ture. Afaan guuttattee leenjii kanaan markaba saanii si hojjetaa waan kana fiyyata qananii isaatti
لا ساعه ولا لا مبودا ادوج سينا Ya Kobe, si daba tu banana sabe. Vamos a hacer canal. Die hotingala te fadawata. Die ontan. አይ ምን ምጣበለ ሰኺያ ሆነም አረ ፈን ሰራ ጥሬቲን ትራ ወሬ ቼስቲን ባሳ ፓፓን ገሳኒ ሜ ብስኩት ጆርለ ሰንፊቲጋ ኦፍላናን ኮበልቱ ኦፍላጃላላቲ ሄዶ ፋይናንስ ነ ቆይ ሜ ድረት ደፍቱት ቻፍን ደወላ namni gaddafi gadadu isa arkata fi daba durumma dafi hiyummas bakke khaysatti if agar sesu roga artirati artin balloda namawallish qofa jaju khiyamiti direwudi khana gargaruda waan biroti mi mallakan baftani subscribe akka gotani fi afira obbulumma tajalala isni de isa mufada galatoma que la nefe es un bilismo. See me.
dawa sabiya tulala nuti biya jarra male biyan din khannen hoji construction ratti bobbatan martinu namoni manafite gamo jaru barba mesha barbadan marau gati madalawate sumeya mesha wali gala jarme mannenira arkachuni den Tayson Tenya, Magala Dredawa, Sapian, Gamo Saido, DDC Fulleda Tiarkam, Sumeya, Mesha, Wali Gala, Jarmea, Manneni. Mal, Arazo. Awo wanda hatu nukhan dekha, awo kacha mjilse. Arazo. Awo kacha mjilse, mjilse, Sporty, sport. Sport, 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 sport. Sport